Baga gammaddan kabajamtootaaf hordoftoota koo nageenyi waaqaa isiniif haa baay'atu. Roozaan argamtee jirti. Roozaa ji'oota muraasaaf barbaadamaa turte. Bakka buuteen ishee dhabamee amma garuu argamteerti. Galata waaqayyoo. Waaqayyo galataa argatu nagaa isheetii nagumaan jirti. Dhugaa waaqayyo baay'ee tokkoon gammadeen baay'ee tokko jechuudha. Isheen argamuu isiitii fi maaliif tokkoffaa maatii isheetiif lammaffaa immoo isheen lubbuun jiraachuun ishee baay'ee tokko hagam nama gammachiisa jechuudha. Kanaaf warri roozaa jaalatan baga gammaddanii dhugaa roozaan illee baga argamtee maatii keetiif haadhaaf abbaa kee akkawwan kee imimmaan isaanii bu'ee nafni jechuudha. Ka baga argamtee kun hundi immoo saadaatiif jechuudha. Isheedha karaa isheen deemtee hin dhiisu jetteetuma barbaaddee kan isheen kaa iyyaafannoo meeqan ofiifillee miidhamaa karaa irratti illee naannoo Moyyaalee keessa yeroo seentetti baay'ee tokko rakkatte jechuudha. Maaliif biyya hin beekne keessa yoo seenan baay'ee namatti ulfaata waan ta'eef kanaaf galata waaqayyoo nama keenya nama Oromoo keenya immoo achitti argattee namni sun immoo gargaarsa wajjiniin barbaadee bakka isheen jirtu kinoo akkanatti kaa Roozaan hojii hojjechaa jirti jechuudha. Hojii irra jirti, hojii hojjechaa jirti, nagaa jirti, fayyaa qabdi jechuudha. Galata waaqayyoo inni guddaan maali lubbuun jiraachuu isheeti jechuudha. Kan barbaadamu haa jiraattee haa hojjetattu. Jireenya ilmi namaa qormaata guddaa qaba jechuudha. Rakkina ofii abbaatu beeka malee ormi namaan beeku mitiire. Ormi ala nama laala namni ala nama laala malee keessa namaan beeku jechuudha. Dhukkuba keessa namaan beeku. Dhukkuba ofii kan beeku abbaa qofa jechuudha. Kanaaf Roozaanis maaltu hagana garaa ishee jabeessee amma kana garaa jabaattee biyyaa baatee maatii ishee dhokattee akkanatti sagalee dhoffattee hojjetachuu kan murteessiteef maaliifi isheen sababa mataasii qabdi. Dhukkuba garaa ishee qofatu beeku jechuudha. Maaliif akka akkanatti garaa jabaattee ishee qofatu beeka. Har'a qofaayyuu miti ka ishee miidiyaadhaanis nama biraa fakkeessitee dhugaa seenaa ishee isa dhugaa akka isheen haasa'aa turteen irraa mirkaneeffadhe jechuudha. Maaliif nama biraa fakkeessitee garuu isheen seenaa isheen nutti haasoftee booyaa turte jechuudha. Yeroo baay'ee kanaaf namni rakkina namaan beeku rakkina namaa kan namaaf beeku Rabbi tokkichaa fi abbaa qofa jechuudha. Kanaaf Roozaanis wanta kanatti garaa ishee jabeessee ishee fageessee qabdi jechuudha. Ammoo galata waaqayyoo maatiin ishee illee dhukkuba isheedhaaf hin beekan jechuudha. Kanaaf baguma lubbuun jiraatte dhugaa dubbachuuf jechuudha. Baguma lubbuun jiraatte baay'een isaanii akkanatti biyyaa bahanii hojjetatanii jiraachuullee kan hin murteessine hin jiru. Maaliif yoo wanti tokko isaan qunnamee lubbuu ofiitirratti kan murteessan ijoollee baay'eedha jechuudha. Yookaan of ajjeesuu yookaan maal jedhu lubbuu ofiitirratti murteessu jechuudha. Kun dogoggora guddaa dhugaa waaqayyo waan kana irratti baay'een ishee dinqisiifadhe dhugaa dubbachuuf. Maaliif fagaattee dhokattee hojjechuu lubbuun jiraattee hojjechuu filattee jechuudha. Kun sirriidha dhugaa dubbachuuf. Garuu maatii yaaddoon maatii bira jiru bakka buutee ishii hin beekanii dhugaa baay'ee tokko nama yaaddessa jechuudha. Karaa maatiitiin immoo yoo fudhanne baay'ee yaaddoo guddaa ta'a. Maaliif lubbuun jiraachuu ishii hin beekan jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko yaadda'u yeroon taane waan ta'eef maaliif akkuma beekamu biyya keenya keessatti namni garaa walitti jabaate dhugaa dubbachuuf garaa jabaataniiru wal ajjeesanii wal biraa deemu wal ajjeesanii dhugaa dubbachuuf obbolaawwan keenya shamarranii meeqaatamatu biyya alaarraayyuu booletti fudhatamanii manatti fudhatanii galanii maal jedhanii warroonni dhiiraa kan ajjeesanii biraa deemanillee baay'eetu jira. Kanaafidha jechuudha kan namni yaaddoo keessa galee Roozaanis immoo maal taateeti eenyutu ajjeeseeti gatee laata ta'ina
waa baay'ee yaada jechuudha garaan namaa. Maalumaafuu galata waaqayyo waaqa galatoomuu baga argamtee baga jiraattee inni guddaan jiraachuudha. Saada immoo waaqayyo oolmaa kee siifaa deebisu dhugaa maatii kee wajjiniin daa'ima kee ijoollee kee siifaa guddisu waaqayyo sillee siyaa eebbisu rabbiin kee dhugaa oolmaa guddaa qabdi jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi dhamaatii guddaa dhamaatee waa baay'eedhaan dhamaatee bultii ofii dhiistee ijoollee ofii gattee biraa deemtee jechuudha. Kanaaf dhamaatiin ishee immoo lafatti nafne maatii argattee jirti jechuudha. Galata waaqayyo harka duwwaa hin hafne namni garaa fayyaan yoo deeme dhugaa harka duwwaa hin galu jechuudha. Yaa rabbii kun milkeessi harka duwwaa nan galchini jettee dhugaa imimmaan buustee achuffee mooyyaalee keessa teessee boosse jechuudha. Dhugaa dubbachuuf garuu waaqayyos immoo gaariidha waan ta'eef oolmaa ishee lafatti hin ganne ishee milkeessee harka duwwaa ishee hin galchine gammachuudhaan galtee jechuudha. Dhumni isaa bareedee fi baay'ee tokko nama gammachiisa. Isheen hagana gammaddee nuti hagana gammannee dhugaa waaqayyo baay'ee gammanne jechuudha. Maatiin ishee immoo lubbuun jiraachuu ishee yoo dhaga'an dhugaa dubbachuuf hammam gammadu dhugaa amanuufillee ulfaachuu danda'a jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa. Jirummaa dachee tanaatitu qormaata jechuudha. Qormaata guddaa qabdi garuu obsanii naamusa horataniiti jala darbu malee dachee tanarratti qormaata guddaatu nama mudata, qormaata baay'eetu nama mudata jechuudha. Namni kamiyyuu kan hin qoramne hin jiru. Hundiyyuu ni qorama garuu gaarummaaf namaa ta'a homaa himuti. Kammoo saadaan fudhattee akka kara biyyaatti kara maatii isheetti deebistu immoo abdii qabnaa gammachuu maatii ishee arguuf jechuudha. Ka baay'ee tokko gammaddan dhugaa warri ishee jaalattan hundi keessanuu hin beekan baay'ee tokko gammadee dhugaa dubbachuu biroosaa ani miidiyaa irratti hundi keenya miidiyaa irratti wal beeku garuu baay'ee tokko ishee jaaladhaani maaliif nama naamusa qabuudha nama gaariidha jechuudha. Kanaaf baga jiraattee baga argamtee dhugaanii waan jedhuun beeku waaqayyo haa galata'u maalumaafuu galata waaqayyo waa hundaafuu jechuudha. Inni guddaan lubbuun jiraachuudhaan isiniin jedha dhugaa warri gammaddan like godhaa isiniin jedha. Ka viidiyoo biraatiin immoo haga walitti deebinutti bakkuma jirtanitti nagaa ta'a.